maqaan koo Waloo Yoosef Tolasaan jedhama. Hora miidiyaa irratti walaloo dhaloonni dinagdeedhaan humnaa'oo akka qabu waa'ee dhaloota keenyaa irratti walaloo gabaabduu kana qabadhee isinii dhufeera. Turtii gaarii. Dinagdeen utubaa jiruuti. Utuu mul'ata qabaniyyuu socho'uu nama dhowwee rakkinni nama muddaa. Daandii bana qabeenyi lafee dugda sabaati qaqqabsiisaa waan hundaa. Kan garaansaa beela'aa fuulatu qaanii hima afaan keessa qabata. Kan gola isaa waan jirre qoonqoo abidda saafaatti daabboo cabaa darbata. Kan hiyyummaa wajjin bulu mana gumaa dhaabbata qe'ee toobbataa dhaqa. Sabni harkisaa qullaa dhugaa akkamiin falmata yoo qabaate iyyuu haqa. Waldhaalumni ba'aadha hiyyumni immoo isaa gadi. Gola dinagdeen duwwaa lakkii hin saalfachiisu yoo jedha warra badii. Kan qabu haasaan dhabu isuma qabu abdata. Dinagdeetu humneessa aadaaf safuuyyuu cimsee jajjabeessee labata. Daandii abdii sassaaqee abjuus dhugaa taasisa. Of mul'isee mul'atee as dhufa sirriitti mee roorroo jiruus naasisa. Dhaloonni harkaa waa qabu waan dubbatate hin dhabu. Siyaasas yoo lallabe qaawwaan hir'uu mul'atee mataansaa gadi hin cabu. Isa waa guduunfatetu dubbatee dhageessisa. Saba setoo qabutu aadaa isaayyuu ceesisa addunyaatti beeksisa. Kan harkisaa ulfaataa 90 firrisaa qe'een ulfina qabu eegamaadha mirgisaa. Sabni dinagdeen cime akka feeteen horfamu toora qabatee deema seenaan isaas hin borcamu. Dhaloonni dinagdeen humnaa'e afaan qaba roorrooyyuu inni waan qabne garuu gadi hin ba'u boorrooyyuu. Ulaa oli oolmaansaa hin dubbatu afaan guutee kan oduun jooraa oolu dhumni hidhii xuuxuudha yeroonsaa jalaa duutee. Morgaa nama jabeessa dinagdeen dubbachuufuu irreef karaa falmiiti diina ofii tuffachuufuu galteedha siyaasaafuu tarree nama teessisa. Galaana yeroo malee guutuufuu fala waaraa barbaadee irra nama ceesisa. Hamma jiruun karoorsu hamma qaban weeraru guuttatanii ragadu gaafa tole geeraru. Afrikaa hoogganuu barbaannaan uumnee miila ariitii yoo dinagdeen sochoone aduun lixxees bariiti. Addunyaa teknooloojiitti qorannoodhaan bu'anii waan hundumaa durayyuu dinagdeedha guddaanii. Arra itti dafqanii dadhabanii hojjetaa abdii borii lallabu. Warri qabeenyaan sokke aadaas faana qajeelcha eenyu fiigeen qaqqabu. Sabni dinagdeen cime wiirtuu jiru to'ata. Dhiibbaa ormaa qolatee waan beekumsaa qo'ata. Hasaafuu yeroo hin qabu jiruutti qiyyaafata. Sammuu hojiif kakaasee beekumsa iyyaafata. Eenyummaa isaa beeksisee jabdummaa mirkaneessa. Eenyuunuu kadhaan naqu isuma harka hireensaa. Kan dinagdee horateetu siyaasas calleeffata. Daandii caalu barbaadee waan haaraa dhaggeeffata. Egeree ofii tolchuu fi qabeenya dalaguuni dinagdeen utubamaniiti waan haaraa kalaquuni. Addunyaa dorgommiitti qabeenya harkaa dhabuun luugamee nama sardaa. Kan dinagdeen badhaadhe lafa yaada ejjeta akka utaalcha fardaa. Kabaja qabollaarraa akka sibiila qaraa. Mari'achuuf barbaadu darbaaf as dhufa baraa. Saba hojjetee waa qabu warri beekumsa soqu. Aadaa isaa babal'isee duudhaa isaa jiraachisa gadi hin qabatu boquu. Sodaaf hin jilbeenfatu hin gurguru maqaasaa itti boonee jiraata eegsifatee haqasaa. Dinagdeetu utuba barnootaaf ispoortiiyyuu madaala qaamaa eega isa fida borciiyyuu hospitaala ijaaree eega fayyaa haadholii yoo jaallannes jibbines sabni dinagdeen cime warra kaaniidhaan olii dhiibbaa godha qabeenyi nama bita gurguree warra dinagdeen sokke kan addunyaa unkuree. Tarsiimoo jiruu boca dinagdeen saatii oduu xiqqeessee qe'een qabeenya qabu sodaatamaa jiraata ollaasaa fuuliqeessee. Sammuuyyuu tasgabbeessee yandoo doofummaa caamsa. Eenyummaa kabachiisee kuusaa rakkoodhaa saamsa. Beekumsa golaa yaasee dirree irratti mul'isa. Kan harkarraa waa qabutu lafa namaayyuu dhaqee argannoo isaa dubbisa. Waan hundaaf karaa saaqa hoogganuunis gaafasi. Quba qabaadhaa beekaa utubduun saba tokko dinagdeedha har'asi. Kanaafuu yaalammii koo gogaa jiidhaatti maru bullaan kisaaraa dhala. Dhaloota dinagdeen humnaa'e duudhaan isaa ofiin gala. Borii gaarii tolchina har'atti xuruurfannee beekumsaan hoogganamna waldhaalummaa horgufannee aadaa hojii gaarii keenya qorannoodhaan gabbifnee kottaa dinagdeen cimnaa hojii hojjennaa callifnee galatooma.